يا مدرسة يا مدرسة بلالي يا مدبكم سادا بركالي مقاسني مقاخي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أرانتنا ونين أنك أبدل في كرا كان إتي كأمسا يوخان خايو خيتي كما خايو خيتي إتي ديمتو إسنف همو دافين وفي جرم قداداف مالتو سببتها يروهم دا جرم قداداف سبب خانته تتافي قدا قدو دا جنيه وان يانوف جتشا jijjiirama xiqqaa hin mul'anne ija tuffiitti ilaalla ni tuffanna. Gama biraatiin fakkeenyaaf qabeenya horachuu, takkaffaa bahuu, afaan haaraa barachuu fi Qur'aana hafazuudhaaf tattaaffii guddaa godhuutu nurraa eegama jechuudhaan of cinqina. Hadiisa tokko isiniif haa himu. Hadiisa ummaan teenya Aishaan nuuf odeessite kan Bukhaarii fi Muslimni gabaasan keessatti رسول الله صلى الله عليه وسلم أكن جئي وجين ربي برتي أكن جالتمتو تن اتفوفينسا قبدو يهنجم في ديتك اللي يعني اتفوفينسا هقبضو هجينسا هدوما لي ربي برتو جالتمتو دا إذا ربي برتو جالتمتو تاتي أتمالي إجاتك دا يوخان إجاتو في دان لالت ربي نو جالتيتي دبتي أتمالي في أكنتي تفتاجو يرو هندا تركان في تكا guyyaa keessatti tarkaanfattu san tuufachuu hin qabu. Formulaa fooyyinsaa kana yoo kan beektu tahe salphumatti karaa kaayyoo keetii akka teessu si taasisa. Qaala Ibraahiim Al-Harbi لقد صاحبت أحمد ابن حنبل 20 سنة في الصيف والشتاء في الحر والبرد في الليل والنهار وما لقيت في يومه إلا وهو زايد عليه بالأمس. إمام أحمد يوني في أرانتنا قرآن جزء كقرأ برو قرآن جزء كأول قراءة أما إني وان إني برو جرخون قيان الرا قيا خلي جالوف وجي خلي حجتي سن وجي الرا تنخيستي وجي خلي حجتي سن أول أرانتنا حجتها guyyaan arraa guyyaa kalee caaluuf hojii kalee hojjanne caalaa arraan tana hojjanna yoonni fi maal goone hojiin arraa hojii kalee caalaa yoo kan jennu tahe formulaa qaba fooyyinsa formulaa isiniif haa himu. Formulli isaa kun dilas naman dhibu yoo isa beektu tahe kaayyoo kee galmaan gahuu bifa salphaatiin hin dandeessaa jechuudha. Hojii kalee plus hojii arraa walqixa hojii arraa taha. Wanti ati kalee hojjette san hojuma arraa hojjette kana keessatti walirratti si ida'amaa deemaa jechuudha. Dalagaa tokko yoo irra deddeebitee dareete walitti qabameetini yani si eegaa jechuudha. Dalagaan kalee dalagaa irratti walirra qabama. Fakkeenyaaf tattaaffiin godhu jirtu biyyeetti hin laaqamu. Maaliif walirratti ijaarameeti ta'a malee biyyeetti laaqame jettee gama biraatiin guyyarraa tarkaanfii takka gama kaayyoo keenyaa tarkaanfachuu hedduu tuffanna. Maaliif waan tahee kaayyoon keenya kun yoo kan guddaa ta'u tahee guyyaa keenya keessaa tarkaanfii xiqqaa takka yookaan fooyyinsa xiqqaa takka yoo kan daleenu tahee hedduu malee tuffanna. Kan angahu san bakka guddaadha waan kana dalaguu hin qabu. Tarkaanfiin kiyya kun xiqqaan kun hin mul'atamu jennee ni tuffanna irra guddaa hedduu malee. Kanarraa kan ka'e haala keessa jirtu haala ati keessa jirtu kun yoo kan si hin tahin tahee fooyya'uudhaaf parsantaa takka guyyaa kee keessatti parsantaa takka yoo kan fooyya'utu tahee haala duraan irra jirtu sanirraa parsantii 37 ni caalta. Maaliif baatii duraa kana keessatti yoo kan parsantaa takka fooyya'utu tahee bakka geessu san baay'ee takka dhuma baatii takkaa sanirratti 37 ni caalta. Kanarraa kan ka'e dammoo guyyarraa dogongorri ati dogongoraa ooltu san fooyya'uu dhiistee akkuma jirtu kanatti dogongortaa jechuudha. Dhuma ammata irratti dogongorri ati dogongoruu turte san walitti qabamee rakkina guddaa tahee as baha.
hin yaadiin yookaan if duubatti hin deebiin yookaan abdii hin muriin. Kaayyoo ati qabdu kana namni biraa kanuma kaayyoo akka keetii garaagarummaa qabaatan kaayyoo ni qaba ilmi namaa. Kaayyoo qabu kana nama hedduutu jira kan bakkaan gahee jiru. Kaayyoo isaa kana kan bakkaan gahee galmaan gahee jiru. Hayyee namni sanuun galmaan gahee jira. Ati maaliif galmaan gahuu dadhabde? Waan ati kaayyoo kee galmaan gahuu hin dandeenyeef immoo namni san waan danda'eef ati hin dandeenye. Akkana osoo hin tahiin karaan ati irra deemuu jirtu dogongora ta'uu mala. Saniifi kaayyoo kee galmaan hin gahin malee ani dandeettii kaayyoo kiyyaa galmaan gahuu hin danda'u yookaan hin qabu jettee ifiitti hin himin ni si yaadiin jechuudha. Fakkeenyaaf Roonaaldoo yeroo duraatiif kubbaa miilaa yeroo taphachuu eegalu beekamaa hin turre. Namni hundi irra guddaan isaanii hin beeku ture. Akkasuma miskiina ture. Tattaaffiin inni guyyarraa godhuu ture san walitti qabamee beekamaa akka ta'u isa goosisee akkasuma akka tujjaaramuu isa goosise. Irra guddaan namaa kaayyoon kiyyaa kaayyoo bareedaa miti yookaan maal jedhee xiqqeessu malee yookaan bakka guddaa gahuudhaaf waan guddaa takkaan dalaguu qabeetteeti arraan tana yaadda. Osoo akkas hin tahiin guyyaa kee keessatti waan xiqqaa takka yookaan fooyyinsa xiqqishaa takka yoo kan daleedu tahe gahaadha sana. Maaliif guyyaa kanarraanii walitti qabamee dhuma amata irratti waan guddaa tahe si eegaa jechuudha. Abdii yoo kan dafnee muruu baannee bareedaadha. Abdiin kun bakka guddaa geenya jechuudha. If tuffachuun hedduu malee bareedaa miti. Ifitti haa amannu. Namni ifitti amanee bakka guddaa gaha. Tattaaffiin ati godhuu jirtu kun yoo kan torbaan takka keessatti mul'achuu baatteellee dhuma amata irratti waa hedduu yookaan bakka guddaa takka siif jaareeti si eega waan ta'eef jecha abdii hin muriin itti fufi.